Namoonni har'a garaa keessaniif jettanii amantaa jijjiirtan garaan kun ni darba. Namoonni har'a jireenyaaf jettanii amantii keessan jijjiirtan jireenyi kun ni darba. Lafaa fi samiin ni darba. Kan hin dabarre garuu Waaqa qofadha. Ati qofti Waaqayyo jedhe. Isa wajjiniin kan uume uumaan biraan jiru Waaqa qofatu addunyaa kana uume. Lafaa fi samii kan uume Waaqayyodha. Isaan kun hundumti isaanii yeroo darban kan hin dabarre Waaqayyodha. Isaan kun hundumti isaanii yeroo jijjiiraman kan hin jijjiiramne Waaqayyodha. Waaqayyoon lafarratti qofa osoo hin ta'in samiirrattis ergamootaan ni waaqeffatama. Ergamoonni samiirratti Waaqayyoof ni sagadu. Waaqayyoon eenyu akka ta'e kitaabni qulqulluun bal'inaan ni dubbata. Nuti Waaqa kana waaqeffanna. Akka namoonni jedhan osoo hin ta'in Waaqni keenya kitaaba qulqulluu keessatti isa galmaa'ee jiru kana kaasuudhaan dubbadhaa. Waaqni keenya eenyudha? Waaqni keenya uumaadha. Lafaa fi samii kan uume, samiiwwanii kan uume, raayyaa isaan keessa jiran kan uume, lafarratti qofa osoo hin ta'in samiirrattis kan waaqeffamu. Waaqni keenya wantoota hunda bakka hin jirre irraa gara jiruutti fidee kan uume. Waaqni keenya uumaa keenyadha. Bifaa fi fakkeenya isaatiin nama taasisee kan nu uume. Amaloota Waaqayyoo kan jedhaman jiru. Waaqayyo hafuuraa, Waaqayyo hunda danda'aadha, Waaqayyo qulqulluudha, Waaqayyo bakka hunda kan jirudha kan jedhu qabxiilee arfan kanaa fi akkasumas immoo abbaa ilma hafuura qulqulluu Waaqa tokko jennee Sillaaseetti yeroo amannu maal jechuu keenya kan jedhu barumsa isa ittaanutti bal'inaan ni baranna. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Maatii Waaqayyoo kan taatan guyyaa 48tti cuuphamtanii aangoo mucummaa Sillaasee kan argattan hundumti keessan bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa har'aa barumsa walitti fufinsaan kennamu Waaqni eenyu kan jedhuun eenyummaa Waaqayyoo kabajaa fi ulfina Waaqayyoo akkasumas immoo amaloota Waaqayyoo barumsa kana keessatti walitti fufinsaan ni baranna. Maaliifin barumsa kana barachuun barbaachisee kan jedhuuf yeroo ammaa namoonni hedduun Waaqni eenyu akka ta'e waan hin beekneef eenyummaa Waaqayyoo waan hin hubanneef amantaa isaanii gananii amantaa irraa adda ba'aa jiru waan ta'eef Waaqni eenyummaan isaa maal fakkaata, kabajni isaa maal fakkaata, amalli isaa maal fakkaata kan jedhu kitaaba qulqulluu bu'uura gochuun ni baranna. Barumsa kana keessatti wantoota gaaffii isinitti ta'e yoo jiraate koomentii jalatti barreessuudhaan gaaffii keessan irratti hundaa'uudhaan immoo akkasumas deebii laachuun ni danda'ama. Kanaaf Waaqni eenyu kan jedhuun har'a daqiiqaa muraasaaf sagalee Waaqayyoo ni baranna, jecha Waaqayyoo ni baranna. Isa barannu kana, isa dhageenyu kana hubachuu akka dandeenyu, qalbeeffachuu akka dandeenyu, gara hojiitti jijjiirree ittiin jiraachuu akka dandeenyu hafuurri qulqulluun hunda keenya nu haa gargaaru. Akkuma beekamu yeroo ammaa namoonni hedduun waa'ee Waaqayyoo yeroo kaasnu Waaqni keessan hedduudha. Isin Waaqa 44 qabdu, Waaqa hedduu qabdu, ebelu uumaa keessanii, ebelus uumaa keessanii jedhanii yeroo baay'ee namoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessa jiran qeequudhaaf gaaffii akkanaa ni kaasu. Nuti immoo eenyummaa Waaqayyoo yoo hin hubanne gaaffii kanaaf deebii quubsaa ta'e kennuu waan hin dandeenyeef kanarratti hundaa'uudhaan barumsa keenya kan jalqabnu Waaqni eenyu kan jedhuun jiraataa ta'uusaa, eenyummaa Waaqayyoo, kabaja Waaqayyoo manni kiristaanaa keenya Ortodoksii Tawaahidoon eenyu jettee akka barsiistu kitaaba qulqulluu bu'uura gochuun ni baranna. Waaqayyo gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Eenyummaa Waaqayyoo yeroo ilaallu abbootiin keenya kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis eenyummaa Waaqayyoo amantiidhaan barbaadanii argataniiru. Waaqayyoon eenyu akka ta'e, kabajnii fi ulfinni isaa maal akka ta'e, akkasumas immoo amalli Waaqayyoo maal akka ta'e abbootiin keenya kakuu moofaa fi kakuu haaraa keessatti Waaqni eenyu kan jedhuuf deebii quubsaa kennaniiru. Kakuu moofaa keessatti eenyummaa Waaqayyoo barbaadanii kan argatan, amantiidhaan Waaqa bira kan ga'an, Waaqa bira erga ga'anii booda Waaqa beekanii, Waaqayyotti amananii, amantaa sanaan immoo cimanii akka jiraatanii fi akka darban seenaa abbootii keenya hedduu kaasuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 6 irratti Henook adeemsa isaa Waaqayyo wajjiniin waan taasiseef
hin argamne waaqni isa fudhateera jedhamee akkuma barreeffame gara waaqayyoo akka deeme kitaabni qulqulluun ni dubbata. Henook adeemsa isaa waaqayyo wajjiniin taasiseera jechuun waaqa beekeera, waaqatti amaneera, waaqayyo wajjiniin jiraateera jechuudha. Henook amantiidhaan gara waaqayyootti erga dhiyaate booda adeemsa isaa, jireenya isaa waaqayyo wajjiniin waan taasiseef, waaqatti waan amaneef hin argamne. Eenyutu isa fudhate yoo jenne waaqayyoon isa fudhateera. Osoo hin du'in lubbuu isaatiin gara waaqayyootti akka deeme kitaabni qulqulluun ni dubbata. Akkasumas abbaan keenya Noo kan jedhamu seera uumamaa boqonnaa 6 hanga boqonnaa 9tti seenaan isaa bal'inaan barreeffamee kan jiru. Abbaan keenya Noois amantiidhaan waaqayyo waan gammachiiseef waaqatti amanee waaqa beekee namoota addunyaa kana keessa jiran hunda keessaa adda ba'ee waaqayyoodhaaf amanamee akka jiraate seenaan isaa bal'inaan ni dubbata. Noo waaqatti waan amaneef badii keessaa akka ba'e, Noo waaqayyotti waan amaneef waaqayyoon addunyaa kana bishaan danfaatiin yeroo balleessu Noo osoo hin badiin markaba hojjetee gara samiitti akka ol ba'ee fi bishaan danfaatiin osoo hin badiin amantii isaatiin akka fayye seenaan isaa bal'inaan ni dubbata. Akkasumas abbaa hunda keenyaa kan ta'e abbaan hunda keenyaa Abrahaam seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irraa jalqabnee seenaa isaa yeroo ilaallu innis amantiidhaan waaqa barbaadee argateera. Waaqni eenyu akka ta'e lafaa fi samii, urjiileewwan addeessaa fi aduu hunda isaanii bakka hin jirreerraa gara jiruutti fidee kan uume, jiraataa fi jiraachisaa kan ta'e waaqayyoon eenyu akka ta'e abbaan hunda keenyaa Abrahaam eenyummaa waaqayyoo barbaadee argateera. Kanarratti hundaa'uudhaan abbootiin keenya Addaam irraa kaasnee hanga Abrahaam, Yisaaqii fi Yaaqoob kan jennu abbootiin kun hundumti isaanii aarsaa waaqayyoof yeroo dhiyeessan kabaja isaa beekaniit, amala isaa beekaniit, eenyummaa isaa beekanii amananii waaqayyo wajjiniin jiraatanii darbaniiru. Kanaaf eenyummaa waaqayyoo namni qorachuu barbaadu jalqaba abbootiin keenya hariiroon isaan waaqayyo wajjiniin taasisan, abbootiin keenya jalqaba akkamittiin waaqayyo akka beekanii fi akka isa waaqeffachaa turan, akkasumas immoo waaqeffannaa isaanii aarsaa dhiyeessuudhaan isa wajjiniin haasaa akka turan kitaaba qulqulluu dubbisuun barbaachisaadha. Kanaaf kakuu moofaa keessatti waaqayyoon eenyummaa isaa yeroo dubbatu ani anadha jedhee eenyummaa isaa yeroo dubbatu maal akka jedhee fi kakuu haaraa keessatti immoo eenyummaa waaqayyoo beekuudhaaf waaqayyoo jiraataa akka ta'e beekuudhaaf namni tokko dirqama amantii qabaachuu akka qabu abbootiin keenya kan barsiisan kitaaba qulqulluu bu'uura gochuudhaan kakuu moofaa keessaa caqasa tokko, kakuu haaraa keessaas caqasa tokko ilaalleetiin gara barumsa keenya isa ittaanutti dabarraa jechuudha. Isa dhageenyu kana hubachuu fi qalbeeffachuu akka dandeenyu waaqayyo gooftaan hunda keenya nu gargaaru. Jalqaba kan taasisnu seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti abbaa hunda keenyaa kan ta'e Museen saba Israa'el bilisa baasuudhaaf waaqayyoon filatamee erga ba'ee booda waaqayyoon Musee waggaa 40 masara mootummaa keessatti, waggaa 40 immoo gammoojjii keessatti, walumaa galatti waggaa 80 Musee erga barsiisee booda, waggaa 80 Musee erga leenjisee booda sabni Israa'el gabrummaa keessaa bilisa ba'uu qabaa. Sabni Israa'el gara biyya isaatti galuu qabaa. Biyya isaanii abbootii isaaniif waaqayyoon kan waadaa gale Abrahaamiif, Yisaaqiif, Yaaqoobiif akkuma waadaa gale waadaa sana kabajeet waaqayyoon saba kana gabrummaa waggaa 430 booda bilisa baasee gara biyya isaaniitti deemuu akka qaban, gara biyya isaaniitti galuu fi biyya dammaa fi aannan burqisiistu sana Kana'aan biyya jedhamtu dhaaluu akka qaban waaqayyoon Musee erga kaasee booda, Musee erga ajajee booda Museen gaaffii tokko gaafate. Akkas jedhee gaafate, yaa waaqayyo gooftaa, ummanni Israa'el gaaffii yoo na gaafatan eenyutu si ergee, eenyutu aangoo siif kenne akka ati nu gaggeessitu gara biyya keenyatti akka gallu akkasumas immoo gabrummaa biyya Misrii keessaa akka baanu akka ati nu gargaartuu fi hojii gaggeessaa keenya akka taatu eenyutu si ergee, eenyu biraa ergamtee dhufte jedhanii sabni Israa'el yoo na gaafatan
eenyutu na erge jedheen itti himaa jedhee eenyummaa Waaqayyoo gaafate. Eenyutu na erge jedhaanii ummata kanaaf deebii yeroon kennu eenyutu si erge yoo naan jedhan eenyutu na erge jedheen dubbadha. Eenyummaan kee maalidha jedhee Museen Waaqayyo yeroo gaafatu Waaqayyoon seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti maal jedhee akkas jedhee Museedhaaf deebise. Kan turee fi kan jiru anadha jedhe. Kan turee fi kan jiru. Hubadhaa maatii Waaqayyoo addunyaan osoo hin uumamin yeroon osoo hin lakkaawwamin dura jiraataa kan ta'e akkasumas immoo jiraachisaa kan ta'e eenyummaan Waaqayyoo sammuu namootaatiin qoratamee bira ga'uu akka hin dandeenye Waaqni waan beekuuf eenyutu si erge yoos jedhanii si gaafatan akkas jedhiitii deebisi. Kan turee fi kan jiru, kan jiruu fi kan jiraatu, addunyaa hunda kana bakka hin jirre irraa gara jiruutti fidee kan uume, akkasumas immoo erga uume booda addunyaa kanas dabarsee kan jiraatu isatu na erge jedhiitii deebisii jedheen. Isa kana kitaaba qulqulluu keessatti bakka hedduutti ni arganna. Waaqayyoon alfaa fi oomeegaa akka ta'e, kan turee fi kan jiru akka ta'e, jiraataa fi jiraachisaa akka ta'e, eenyummaan Waaqayyoo akkaataa kanaan ibsamaa akka ture kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis bakka hedduutti barreeffamee jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 jalqabaatti dubbisaa hanga lakkoofsa 12tti eenyummaan Waaqayyoo akkaataa kanaan mul'ateera. Akkasumas mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti Waaqayyoon addunyaa kanarratti murteessuudhaaf lammaffaa deebi'ee yeroo dhufu eenyummaa isaa yeroo dubbatu maal jedhee ani alfaadha ani oomeegaadha jedhee dubbateera. Kanaaf Waaqni kun maal jedhee yeroo dubbatu kan turee fi kan jiru anadha. Waaqni Abrahaam, Waaqni Yisaaq, Waaqni Yaaqoob, Waaqni abbootii keessanii na ergeera. Maqaan koo bara baraaf maqaan koo kan turee fi kan jiru akka ta'e ummata kanaaf ibsi. Eenyutu si erge jedhanii yoo si gaafatan kan turee fi kan jiru isatu na erge jedhiitii deebisi. Alfaa fi oomeegaa kan ta'e isatu na erge jedhiitii deebisi. Kan jiruu fi kan jiraachisu isatu na erge jedhiitii deebisi jedhee Waaqayyoon eenyummaa isaa akkaataa kanaan Museedhaaf ibseera jechuudha. Akkasumas Waaqa kana beekuudhaaf gara Waaqa kanatti dhiyaachuudhaaf eenyummaa isaa hubachuudhaaf maaltu nu barbaachisa yoo jenne amantiitu nu barbaachisa. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 6 irratti qulqulluun Phaawulos abbootiin keenya amantiidhaan Abeel irraa kaaseet hanga Musee kan jiran akkasumas hanga Daawit kan jiran hundumti isaanii amantiidhaan gara Waaqayyootti dhiyaatanii akka Waaqa beekan akka Waaqa gammachiisan bal'inaan boqonnaa 11 irratti erga barreessee booda boqonnaa 11 irratti erga barreessee booda eenyummaa Waaqayyoo karaa abbootii kanaan hubanneerra nuti. Garuu eenyummaa Waaqayyoo beekuudhaaf namni amantiin akka isa barbaachisu Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 6 irratti qulqulluun Phaawulos yeroo dubbatu akkas jedha. Amantii malees Waaqayyo gammachiisuun hin danda'amu. Namni gara Waaqayyootti dhiyaatu dursee Waaqayyo akka jiru waan barbaadaniifis gatii akka isaaniif kennu amanuu qaba jedha. Hubadhaa. Amantii malees Waaqayyo gammachiisuun hin danda'amu. Waaqayyo akka jiru akkasumas immoo waan barbaadaniifis gatii isaaniif akka kennuu danda'u amanuu qaba jedhe. Jiraachuu Waaqayyoo amanuu qaba. Akkasumas immoo jireenya isaatiin Waaqa gammachiisuudhaaf dirqama amantiitu isa barbaachisa jedhe. Irra deebiin isinii dubbisaa akkas jedha. Amantii malees Waaqayyo gammachiisuun hin danda'amu. Namni gara Waaqayyootti dhiyaatu dursee Waaqayyo akka jiru jalqaba amantaatu isa barbaachisa jedhee eenyu gammachiisuudhaaf Waaqayyo gammachiisuudhaaf gara Waaqayyootti kan dhiyaatu immoo jedhe gara Waaqayyootti kan dhiyaatu dursee Waaqayyo akka jiru amanuu qaba. Jiraachuu Waaqayyootti amanuu qaba. Jiraachuu Waaqayyoo beekuu qaba. Gara isaatti dhiyaachuu isaatiin dura Waaqayyo jiraataa bara baraa akka ta'e beekuu qaba. Kan jedhu sana ibsuudhaaf qulqulluun Phaawulos maal jedhee Waaqayyootti dhiyaatu dursee Waaqayyo akka jiru waan barbaadaniifis gatii akka isaaniif kennu
amanuu qabaa jechuudhaan dubbateera. Kanaaf Waaqa beekuudhaaf gara Waaqayyootti dhiyaachuudhaaf akkasumas immoo jireenya keenyaan Waaqayyo gammachiisuudhaaf dirqama amantiitu nu barbaachisa. Isa beekuudhaaf qorannoo taasisuu osoo hin ta'in isa beekuudhaaf amanuun dirqama. Isa beekuudhaaf qorannoo adda addaa taasisuu keenyaan dura laphee keenya qulqulluudhaan amantii guutuudhaan isatti amanuun barbaachisaadha. Isatti amanuu jechuun lafaa fi samii kan mul'atuu fi kan hin mul'anne hundasaa kan uume Waaqayyo akka ta'e amanuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf Waaqni kun eenyu jennee eenyummaa isaa yeroo ilaallu Waaqayyoon uumaadha. Akkuma hundi keessan beektan addunyaan kun uumaa qaba. Lafa kanas samii kanas kan mul'atus kan hin mul'annes hundasaa kan uume qaamni tokko jira jedhanii kan amanan jiru. Akkasumas immoo lakki qaamni sun Waaqayyoodha. Addunyaa kana kan uume Waaqayyoodha. Waaqni jira jedhanii jiraachuu Waaqayyoottis kan amanan jiru. Kanaaf nuti kiristaanonni immoo Waaqayyo eenyudha jedhamnee yeroo gaafatamnu jalqaba Waaqayyo uumaadha jennee deebisna. Waaqayyoon uumaadha. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko jalqabnee yeroo ilaallu mata dureen isaayyuu seera uumamaa jedhamee kan barreeffame kitaabni Musee kun Waaqayyoon uumaa biyya lafaa akka ta'e kan nutti himudha. Waaqayyoon lafaa fi samii akka uume akkasumas Waaqayyoon wantoota lafarra jiran, wantoota galaana keessa jiran, wantoota samii irra balali'an, akkasumas wantoota mul'atan, wantoota hin mul'anne hunduma isaanii kan uume Waaqayyo akka ta'e kitaabni Musee seerri uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko jalqabnee yeroo ilaallu bal'inaan Waaqayyoon uumaa ta'uusaa nutti himaa jechuudha. Kan biraa yeroo ilaallu Faarsaa Daawit faaruu 23 lakkoofsa tokko irratti Daawit faaruudhaan yeroo Waaqayyo galateeffatu akkas jedheet galateeffate. Dacheen guutuun kan Waaqayyooti. Kan biyya lafaa kana irra jiraatan hundumti kan Waaqayyooti jedha. Faarsaa Daawit faaruu 23 lakkoofsa tokko. Moobaayiliidhaan kan fayyadamtan faaruu 24 lakkoofsa tokko irratti ilaalaa. Daawit maal jedhee? Dacheen guutuun kan Waaqayyooti jedhe. Dacheen biyya lafaa kanarra jiran dacheen guutuun kan eenyuti jennaan kan Waaqayyooti. Eenyutu uume? Waaqayyotu uume. Eenyutu gara jireenyatti fide? Waaqayyotu gara jireenyatti fide. Eenyutu jiraachisaa jira? Waaqayyotu jiraachisaa jira. Waaqni keessan eenyudha? Waaqayyo gooftaa keenya. Kan addunyaa kana hundarra jiru kan uume. Kan jirus kan jiraatus hunda isaa kan uume. Jiraataa fi jiraachisaa kan ta'e Waaqayyodha. Kanaaf kiristaanonni yeroo namoonni isin gaafatan Waaqni keessan hedduudha yeroo isin jedha Waaqni keenya Waaqa tokkichadha. Waaqni keessan eenyudha? Waaqni keenya uumaadha. Lafaa fi samii kan uume uumaadha. Dacheen hundumti isaa guutuun isaa kan eenyu jennaan kan Waaqayyooti jedhe. Uumaadhaan kan uumamedha. Dachee kana hunda kan uume Waaqayyodha jedheet Daawit faaruudhaan yeroo Waaqayyo galateeffatu maal jedhe? Dacheen guutuun kan Waaqayyooti. Kan biyya lafaa kana irra jiraatan hundumti kan Waaqayyooti jechuun dubbateera. Kana qofa miti. Faarsaa Daawit faaruu 101 lakkoofsa 25 irratti ilaalaa. Faarsaa Daawit faaruu 101 lakkoofsa 25. Namoonni moobaayiliidhaan fayyadamtan faaruu 102 lakkoofsa 25 irratti ilaalaa. Daawit akkas jedhe. Yaa gooftaa, ati dursitee lafa bu'uureessite. Samiiwwanis hojii harka keetiiti. Isaan ni darbu. Ati garuu ni jiraatta. Hunduu akka uffataatti ni moofa'a. Akka golgaattis isaan ni marta. Ni jijjiiramus. Ati garuu yoomiyyuu sumadha. Barri kees kan hin xumuramnedha jedhe Daawit. Yaa gooftaa jedhe yeroo isa galateeffatu. Jalqaba Faarsaa 23 lakkoofsa tokko irratti maal jedhee? Dacheen guutuun kan Waaqayyooti jedhee erga galateeffate booda boqonnaa 101 lakkoofsa 25 irratti immoo maal jedhee? Yaa gooftaa, ati dursitee lafa bu'uureessite. አቤቱ አንተ ከጥንት ምድርን መሰረትክ እንዳለው ማለት ነው። አቲ ዱርሲቴ ለፈ ቡኡሬሲቴ ሰሚወኒስ ሆጂ አርከኬቲ ሰማያትም የእጅ ስራዎች ናቸው። ሲቱ ኡሜ ሰሚወኒስ ለፈ ቆፈሚቲም ሰሚ ከን ኡሜ ሲኢዳ ሰሚወን ጉቱን ኢሳኒ ሆጂ አርከኬቲ ለፈ ከን ቡኡሬሲቴ ሲኢዳ ጀዴ
dubbateera. Caqasa kanarraa waa sadii hubachuun barbaachisaadha. Inni jalqabaa lafaa fi samii kan uume Waaqayyo akka ta'e. Lafaa fi samii kan uume Waaqayyo akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Maaliifini yaa gooftaa erga jedhee booda ati dursitee lafa bu'uuressite samiiwwanis hojii harka keetiiti jedheetiin inni lafaa fi samii akka uume dachee guutuun kan isaa akka ta'e samiiwwanis hojii harka isaa akka ta'e qulqulluun Daawit akkaataa kanaan Waaqa galateeffateera. Kanaaf caqasa kanarraa jalqaba kan hubannu maalidha? Waaqayyoon uumaa lafaa fi samii akka ta'e ni hubanna jechuudha. Lafaa fi samii hunda isaa kan uume Waaqa akka ta'e caqasni kun bal'inaan nu barsiisa. Lammaffaa caqasa kanarraa maal hubannaa? Kan uumaman hundumti isaanii ni darbu. Kan uume Waaqayyo garuu hin darbu. Xumura hin qabu jechuudha. Isa kana qulqulluun Daawit yeroo dubbatu maal jedhee? Samiiwwanis hojii harka keetiiti. Isaan ni darbu, ati garuu ni jiraatta jedhe. Isaan ni darbu, ati garuu ni jiraatta. Maal jechuudha? Lafaa fi samii ni darbaa. Namoonni har'a garaa keessaniif jettanii amantaa jijjiirtan garaan kun ni darbaa. Namoonni har'a jireenyaaf jettanii amantii keessan jijjiirtan jireenyi kun ni darbaa. Lafaa fi samii ni darbaa. Kan hin dabarre garuu Waaqa qofadha. Jireenyi biyya lafaa ni darbaa. Kan hin dabarre garuu Waaqayyodha. Wanti addunyaa kanarra jiru hundumti isaa bakka hin jirrerraa gara jiruutti dhufee akkuma uumame. Akkasumas immoo gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos lammaffaa addunyaa kana dabarsuudhaaf deebi'ee yeroo dhufu lafaa fi samii ni dabarsa. Kanaaf qulqulluun Daawit yeroo dubbatu maal jedhee? Hundumtuu ni darbaa. Isaan ni darbu jedhe. Lafnis ni darbaa. Samiinis ni darbaa. Inni addunyaa kana keessa jiru guutummaan isaa ni darbaa. Ati garuu ni jiraattaa jedhe. Kana hunda dabarsee jiraataa akka ta'e ni dubbata jechuudha. Isa kana hubachuu ni dandeenya. Sadaffaa irratti immoo isaan kun ni jijjiiramu jedhe. Isaan kun ni jijjiiramu. Ati garuu hin jijjiiramtu. Ati sumadhaa jedhe. Hubadhaa maatii Waaqayyoo akkas jedha. Hunduu akka uffataatti ni moofa'a. Dhugaadha. Hunduu akka uffataatti ni moofa'a. Ni jijjiiramus. Ati garuu yoomiyyuu sumadha. Barri kees kan hin xumuramnedha jedha qulqulluun Daawit. Kanaaf lafaa fi samii kan uume Waaqayyodha. Isaan kun hundumti isaanii yeroo darban kan hin dabarre Waaqayyodha. Isaan kun hundumti isaanii yeroo jijjiiraman kan hin jijjiiramne Waaqayyodha. Isaan kun hundumti isaanii isaan kana hunda isaanii bakka hin jirrerraa gara jiruutti fidee kan uume Waaqayyodha jechuudha. Kanaaf dachee guutuurra kan jiraattan ilmaan namaa kan taatan hundumti keessan Waaqayyo waaqeffachuudhaan jiraachuun isinirraa eegama jechuudha. Waaqni kun jiraataa kan ta'e, Waaqni kun kan mul'atus kan hin mul'annes hundasaa bakka hin jirrerraa gara jiruutti fidee kan uumedha jechuudha. Kana qofa miti. Lafarra kan jiran qofa osoo hin ta'in samiirra kan jiran raayyaan ergamoota samiirra kan jiran guutummaan isaanii akka Waaqayyoof sagadan kitaaba Nehemiyaa boqonnaa 9 lakkoofsa 7 irratti barreeffameera. Akkas jedha. Ati qofti Waaqayyo samii fi samiiwwanii raayyaa isaanii hundumas dachee fi kan ishee keessa jiran hunduma galaanaa fi kan isa keessa jiran hunduma ni uumtee jedha. Hubadhaa Waaqayyoon uumaa akka ta'e. Waaqayyoon eenyu akka uume immoo yeroo kitaaba Nehemiyaa boqonnaa 9 lakkoofsa 7 irratti kitaabni qulqulluu keenya maal jedhaa? Ati qofti Waaqayyo jedhe. Isa wajjiniin kan uume uumaan biraan jiru Waaqa qofatu addunyaa kana uume. Kanaaf yeroo galateeffatu maal jedhee? Ati qofti Waaqayyo jedhe. Samii fi samiiwwanii samiin jira akkasumas immoo samiiwwanii raayyaa isaanii hundumas dachee fi kan ishee keessa jiran samiiwwanii erga jedhee booda raayyaa isaanii hundumas jedhe. Raayyaa samii keessa jiran akkasumas immoo dachee fi kan ishee keessa jiran hunduma dachee fi kan ishee keessa jiran hunduma galaanaa fi kan isa keessa jiran hunduma ni uumtee jedha. Ni uumtee. Hundumas jiraataa taasifteetta. Raayyaan samiis siif sagadu jedha. Raayyaan samiis
siif ni sagadu jedhee dubbateera. Kanaaf Waaqayyoon lafarratti qofa osoo hin ta'in samiirrattis ergamootaan ni waaqeffatama. Ergamoonni samiirratti Waaqayyoof ni sagadu. Raajii Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 3 irratti ergamoonni yeroo Waaqayyoo waaqeffatan qulqulluu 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 jedhanii akka Waaqa galateeffatan barreeffameera jechuudha. Waaqni kun wanta hundumaa akka uume qulqulluun Yohaannis kakuu haaraa keessatti jechuudha. Hanga ammaatti kan kaasne isa kakuu moofaa keessatti barreeffamee jirudha. Kakuu haaraa keessatti immoo qulqulluun Yohaannis maal jedhee hundumti isaan ta'e kan ta'e keessaa isa malee kan ta'e tokkoyyuu hin jiru jedha. Hundumti isaan ta'e kan ta'e keessaa kan uumame keessaa isa malee kan ta'e tokkoyyuu hin jiru jechuudhaan dubbateera jechuudha. Hin jiru jechuudhaan dubbateera. Kanaaf Waaqayyoon eenyu akka ta'e kitaabni qulqulluun bal'inaan ni dubbata. Nuti Waaqa kana waaqeffanna. Akka namoonni jedhan osoo hin ta'in Waaqni keenya kitaaba qulqulluu keessatti isa galmaa'ee jiru kana kaasuudhaan dubbadhaa. Waaqni keenya eenyudha? Waaqni keenya uumaadha. Lafaa fi samii kan uume. Samiiwwanii kan uume. Raayyaa isaan keessa jiran kan uume. Lafarratti qofa osoo hin ta'in samiirrattis kan waaqeffamu. Waaqni keenya wantoota hunda bakka hin jirre irraa gara jiruutti fidee kan uume. Waaqni keenya uumaa keenyadha. Bifaa fi fakkeenya isaatiin nama taasisee kan nu uume. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti Waaqayyoon akkas jedhe. Bifaa fi fakkeenya keenyaan nama uumnaa jedhe. Bifa Waaqayyootiin, fakkeenya Waaqayyootiin, bifa isaatiin, fakkeenya isaatiin nu uumeera Waaqayyoon. Kanaaf Waaqni keessan eenyudha yoo nun jedha? Waaqni keenya uumaa keenyadha. Uumaa keenyadha. Kan nu uume isadha. Isa kan erga ilaallee booda amaloota Waaqayyoo kan jedhaman jiru. Waaqayyo hafuuraa, Waaqayyo hunda danda'aadha, Waaqayyo qulqulluudha, Waaqayyo bakka hunda kan jirudha kan jedhu qabxiilee arfan kanaa fi akkasumas immoo Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko jennee Sillaaseetti yeroo amannu maal jechuu keenya kan jedhu barumsa isa itti aanutti bal'inaan ni baranna. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqni abbootii keenyaa galanni ulfinni maqaa isaatiif yaa ta'u nagaan tura.